Shawarra buusooti. Shawarra buuska. Haay hordoftoota koo, jirra jirtu, nagaa keessanii, nageenyi isiniif haa baay'atu, jirtu. Nutis nagaadha, jirra, nagaa keenya galanni gooftaatti haa tolu. Akkami isin jirtu? Jiruuf jireenyi hunduu bareedaayii? Nutis fayyaa keenya. Mana sargiin jira. Biiffeerra taa'inaan jedhaniitu biiffeerra taa'ee jiran isiniin jedha. Kun akkas fakkaatteen jechuudha. Qamisii kunuu kanan uffadhee, qamisii kan uffadhee hin beeku, narraa argitanii hin beektan. Jirtu miti hordoftoota koo, biyya keessaa biyya alaa jirtanii? Garuu dhokseen waraaban malee nama dasisa jechuu dhiisuu danda'a. Ollaatu jira jechuudha. Sargii na as ollaan jira jechuudha. Waamicha miti, garuu waamichas waamameera, garuu ollaa waan ta'eef immoo biifee biras nu dhaabbadhu naan jedhan jechuudha. Osoo kana mismaaraan rukutan anchi qilleensa. Innaa akkanattiin immoo biifee immoo isinittan agarsiisa. Garuu sheemiin nama qaba jechuudha. Yeroo biifee irra dhaabbatan baay'ee sheemiin nama qaba. Isuu ta'ee nama sin agarsiisa, waxii sin agarsiisa jechuudha. Osoo hin naqqaasisiin jechuudha. Hin argitu jechuudhaani. Na rifeensi koo maala kanaan hojjetamee jira. Ibsaan hin jiru, manattaa irra deebi'ee sirreeffadheen akkuma bulettiira jechuudha. Na jalaa tacamaddate. Innaa amma isinin agarsiisaa, in ilaaltu jechuudha. Maal namni nyaachuun jammarree ganaadha. Kanaaf maafan hordoftoota kootti xiqqoon agarsiisuu jedheen mushurraanis hin dhufne. Mushurraanis yoo dhufte isinitti agarsiisa xiqqoo ishee. ምን አባቱ ምን ችግር አለው? ሙሽራ ወጣቱ ወራበምቱ viidiyoo innaa kanan isiniin jedha, hordoftoota kiyya, waxii isinittan agarsiisa. Ani immoo kunoo dura ana ilaala, in of waraabaa jira jechuudha. Warri eelsuun bareedda jettan immoo like, share naa godhaa jechuudha. Narra bareedee jira sargiin. Haala kana keessan jira jechuudhaan ishee. Sodaatti si galchu moo sodaatti? Deemsiitti galchaa jira. Ish. Kunoo la hordoftoota keenya, waxii ilaalaa, sochoosime haa ilaalani. Sochoosi kaase. Kunoo la waxiin akkana fakkaata, laalaa jiru hordoftoota keenya, akkasitti isiniin jedha, kanarra soqolime. Waxee isin agarsiisa ishii kana kunoo ilaala waxii. Haala kanaan sargii jechuudha sana sila naaf. Abee oo eewdoof. Kushiinaa keessan jira ijoollee. Irraa fuudhimee kan. Kunoo kanas ilaalaa waxii jechuudha. Kuni alliccaadha. Kunoo argaa alliccaa jechuudha. Mul'atu sirriitti miti. Alliccaa. Maalitti qicaa? Anatti qicaa fiire? Eeshi fida akkasinii qicaa. Waaqa sin qarratsa bageeta. Warri kaan ittiin gallu ani of jaju bareeroon kadhatu. Ittiin gallu viidiyootti jedhu. Kun ala kun alliccaadhaan dukkanaa jiru kushiina keessa jiru. Fidi. Inni kun akkana alliccaa natu qicaa jira. Iddoo biiffee sanatu dhaabbata ijoollee. Argaa kunoo. Garuu ana miti kan waxxe ishii waxxe isinittan agarsiisa. Waxxe amma kanaa kan waxxe nama tokko. Kun qabaa? Oo qabimee. Qabimeesti. Hordoftoota kiyyattan waxee agarsiisa. Ah, goommana kun. Kuni goommanadha. Ilaala. Goomman basigaa. Arga. Deebisi bakka asirratti baala kidaanii. Qoy. Waxee amma kanaa kan waxee immoo lashee kana baala moo. Istii gadi qabime. Ila isheen kun waaqa biyya Arabaatii galte dura. Maqaa keetti mee Ali Alami. Alamiidha. Eessa turteeyyuu? Dubaayin ture. Dubaayin ture. Ammas nan barbaadamame. Na barbaada. Iddoo barbaadaaf hinan dhufachaa jirti. Ila garuu mucaan mana geessuu qabdi laala. Nan deema biyya Arabaa deema malee jette. Kunoo akka isheen kun misoo jedhamti. Maal sodaattu maal rakkoo qaba? Miidiyaadha baroomaa nama uummata nama laalama. Kunoo bakka mana sargiitii nyaachaa jiru. Ati waaqa muudiin kan sii galee siif. Sirriitti. Maa akka barbaade. Isheen araadaadha argitanii namni biyya keenyaan beektu kaameeraa sodaataa itti namaan seenuu isheen garuu laala. Bishaan biyya arabaa qammastee dhufte waan ta'eef muudiin galeeraaf. Hojiin barbaadaa. Hojjedhee argachuu bichaa. Si agarsiisaan jiru. Gahee dhufu. Maa? Haadha diggisii qarrasimee biraa. Kan buna. Kennitti si Kan bunaan ta'ai. Qoy. Kan maal akkatti waraabdaa akkatti Bageettiin galchi. Naaboo akkasii. Kunaati mushurraa lashee kanadha ishee. Isaan kanadha. Dura qoy Qoy maali fidi. Diggisii ana Haatootti maxxansite eessaan mul'atu qoy. Lakkaa isaa. Kunoo akkanatti dhala. Ilaati mushurraa lasaan kanadha ishee. Hin mul'atu xiqqoo kushiinaa keessa irra. Kana. Isheen kunis waxii waxii. Ofallaala. Chantaa biraane. Amma mul'atu waaqa booda isinitti agarsiisa. Bakka adiisi kan. Amma deemi kan. Maalan fidaa? Muqurqura araqeedha durqicha nam. Maalni isheen? Muqurqura ishee xiqqishuu bareedduu sana shaayii sana. Ishee ani kabee immoo Isheen shaayiin keessa jirti kaasuma wanni yoo isinii fide malee adii. Adii isa haa ta'u. durii san. Haa ta'u kaa. Maal taare? Bakka ishee haa ta'u. Oo ijoolleen bakka isaan waa dhaabbatan achuma. Achuu qabanii. Qoy qoy. Ijoolleen dhaabbatan kaaweenyuuf mana qorqoraa fide deeme. Eh? Oo. Kun waxeen kana fakkaataa hin banamne jechuudha ganaadha. Masoobiin as jira. Namni immoo as jira kunoo nama jechuudha. Booda mushurraa isinin agarsiisa. Kunoo eessaa bu'ee? Innaa kun haala kana keessa irra. Kunoo argaa ka. Biffeen ganaa aynata afurii tafeera waxiini biddeena jira. Akkasitti haala kana keessa irra jechuudha. Nama immoo booda sargi immoo isin agarsiisa maal akka fakkaatu jechuudha. Innaa kunoo kana fakkaataa waaqa sargiirra irra jechuudha. Waa bittinnechaa irra jechuudha. Kottaa nyaadhaa siin jenna hordoftoota keenya sargiin kana fakkaataa jechuudha. Sun kushiinaadha. Ganaattan isinii waraabashi booda viidiyoo. Kunoo saaniin as jira. Namni as jira. Akkas gaa namni hin dhufne ganaadha. Nama jammaruu fi hordofan isiniin jedhaan hordoftoota keenya.